Isinii gala waan hin jiru. Ifxaarri baay'inni Islaamaa keessa mul'atu kun akka Islaamni baay'inni isaa Itoophiyaa keessatti hin mul'anne namni fedhu waan jiruuf ifxaara san fashalsuu ta'uutu mala. Iida Finfinnee irra salaatuuf namoonni hedduun deemaa jiru. Ka namoonni biyya alaatis itti dhufaa jiru. Ka iid is ka iid sagantaa jirtu. Akkana akkana be. Naafi atillee quba qabaatu baannu warri qooda irraa fudhatu ittuma jiraa beek. Namni lafa laafan islaamii laafan biyya seenaan jiru dur. Sagantaan iidaa ta baay'inni ummataa keessa mul'atu tun akka milkooyneef ta'uutu mala. Wagga nuti ofii walitti deebine. Boo iida maal salaanna obboleeyyan keenya akka dhumanii nuti asii. Duuba yoo salaatu baanne akkam goona? Salaata dhaabaa namni yoo rakkoon itti buute. Laali Filisxiinati. Asiin dhagaa haraatuma asiin taraawii Allahu Akbar jedhu. Akkana wakkanaame. Nama wareeraa ofillee wareertee namallee wareersinaatu. Rakkoon buute rakkoo tana bira dabruudha dhiirummaa nama. Ayyaanni kana boodas waan jennu ni dandeenya. Waa meeqa jedhuu dandeenya. Rakkoon hin jiru. Yoo gaa guyyuma tokkotti akka danfa raafutti guyyaa tokko fixannee galla jettan malee iida salaanneetis eegaluun ni ta'a. Gara wagaraafi. Ammoo iida fashalsuuf wanni kun waan dalagameef of eeggannaa nu barbaachisa. Namoota nuti isfaaltii irratti soomana wajji furre nama muslima hin ta'in ka kiristaana nutti sharrakee soomana nu wajji fure sanii wajjin akka wal lolluudha wanni barbaadame. Akka ija walitti baafnu, akka ija keessa wal laallu santu barbaadamaa jira ta'uutu mala. Ani waan ofii yaadun si himu jira. San ta'uutu mala. Idan ajandaa namni bilcheesse tokko fiixa baasuun hin barbaachisu. Mufannoon teenya akkuma jirutti ta'ee, dallansuun teenya akkuma jirutti ta'ee, wanni nu dhagayamu yoo dhugaa Rabbii taate akkuma jirutti ta'ee, ammoo harka keenyan iida keenya hin balleessinu. Nam tokkoof hin hayyaminaa kana. Ayyaanni Iidaa salaanni isaa golom'atuu, namni wali bahee wal booreessuu irratti nama deemu yoo gartan, namni sun nama nama ajjeese sanii wajji tokkumaa beekitu. Kun ayyaana Islaama ajjeesuu deema. Sun nama ajjeeseemi? Kun ayyaana Islaama ajjeesuu deema. Akkasitti beekitu. La ta'khudhunna alaa yadi zaalim. Nama waa balleessuu deemu hunda harkaa qabuu barbaachisa. Aarree jirra, mufannee jirra, qalbiin nu cabxee jirti beekamaa. Laakiin qalbi capha san magaaluma teenya gabbuufnee kunis asii rabshaa godhee ka Hararis achii magaalaa rabbashee ka wanniitis rabbashee ka Adaamatis ka Finfinneetis muraanni jara sanii guutamee jechuu gaafa san. Nasi galee uf eeggannaan deemuu nu barbaachisa. Ayyaana keenya kabajaan baana, kabajaan galla. Tokko tokkoon namaa wardiyyaa ayyaana iidaa ta'uu qaba. Nama gara malee deemu, sagalee isaa gara malee jiru, yoo waan waa balleessuu deemu namni isa bira jiru dhaaphu jechuu hin danda'u qaba. Waan godhu namni Islaamaa wal mariyatee godha malee akkanumatti tuuttumti takka waan feete. Rabbiin bar wa amruhum shuuraa beeynahum jee bar. Gaafa mooxaa san magaalaan tun guutuun dirree iidatti hiriira hin baane maal jettan? Wal mariyannee osoo geebni tokko hin jigin hiriira baanee galle sagalee teenya dhageessifne. Namni hoggaa waa hojjetu wal mariyatee waa hojjeta. Namni waan takka ergaa hogga dabartu namni ganda gandaan lafaa tufjuu kun rakkoo qaba akkasi beekite. Ganduma gandaan bakka jiruun eenyutu isaan toqoxaaxara? Eenyu? Islaamummaan nama itti gaafatamu hin qabdu? Hin qabdu magaalaa tanatti? Magaalaa tana ulamaa'ii jira. Hayyootaa jira. Majli dhimma islaamaa jira. Namni ganda keessatti, namni dire dhawaa keessa jiru majlisa dire dhawaa wajji deemuu qaba. Ulamaa'ii dire dhawaa wajji deemuu qaba. Dire dhawaa keessa taa'aa nama biroo wajji walitti hidhatee ajandaa achii asitti oofa yoo jedhe tokkoffaa rakkoo hawaasummaa isa jira mataa isaatiifuu. Sheekha tokko ka xarafa Itoophiyaa jiru ajaja sheekha saniitiin dire dhawaa keessa deemu namni jiru yoo jiraate kuni dubbii ergaa birooti kun. Ergaa birooti kun. Akka nama diiniif laffa'uuf uf hin fakkeessinaa hadaraa wanni isin himu ani. Akka nama hawwii diinii hawwii diiniif deemuuf uf hin fakkeessanii hin dogoggorinaa. Dogoggorsanii islaamallee dogoggoraan godhinaa. Ram iida teenya booda hiriira baana yoo jenne wal mariyannee qindeessinee nama hiriira san itti gaafatama fudhatu goonee bulchiinsa mootummaa Dire Dhawaa beeksifnee hiriirri keenya asirraa ka'ee ilaa asii deema mariin namni waa dalagatu. Akkanuma ganda gandaan ori'uun nutillee rakkoof nu saaxila. Nama achitti du'ee dhabne ka biroo irra dabaluu nu barbaachisa. Akkasiif deemna jechuudha. Nama hidhamu irra dabaluu, ka du'u irra dabaluu jechuudha. Ka achii du'etti. Ka hidhaa dabaluu jechuudha. Hiikkaan qabu. Hin gowwominaa. Balaan dhuftee jirti akka itti keessa dabarru fala godhuu barbaada. Itoophiyaa guutuudha Dirre Dhawaa qofaa miti. Itoophiyaa guutuun Islaamni bakka jirurraa tasgabbiidhaan waan kanatti deemu jira. Ayyaana iidaa akka ayyaana iidaa nu harkatti booressuudhaaf dhagaa nu jidduu darban. Namni dhagaa magaalaa yoo rabshaatti kaasuu feete dhaguma jidduu darbita bara. Ni beektaa magaalaan wal lolchiisu dhaguma jidduu darbita. Magaalaa nagayaan meeqa irraa bu'i dabali jetti ta nagaa waccu tana dhagaa jidduu darbinaan magaalaan lolli bu'ee beeku. Kana magaalaa silaa isaanuu dafanii butamanii sabriin qabanii ja'amee dhagaan nu jidduu darbame. Ni bee namu wal mazzanu jira. Nu arganii jiran akka batachaa taanee jiru. Dhiirti namni oollaa keetii yoo si hubate bareedaa mi beeku. Yoo si hubate akkana ta'a namni. Dhaguma xiqqaa tokko si ol darba wilii inni ni kuta. Atumaatu oofa dalagaan isaa deemaa jirti. Inni galee ta'a fayyaa ija mana taa'ee jiru. Fayyaa ija dalagaan deemaa jirti. Dhaguma tokko jidduu darbee dalagaa qabsiise. Galee taa'ee lulluqata. Ni beeka. Akka taane nu bare namni wal barree jirra. Gizee hunda akkana haffallinaan beekamuun bareedaa miti. Tasgabbii barbaachisa. Jaarsa taa'ee manguddummaa haasawu dhufee tokko gurratti hasaase ilmi kee du'e jeeni. Shuuf hanga dubbiin hamaa garte jaarsa dhiiga ummataa taa'ee haasawu jiru. Deemaa awwaalaa jeen. Haasawa isaa achumarraatti deebi'e jaarsa. Shuuf namni yoggaa waa dalagu. Miiruma xixiqqaa tokko waa laaqaa ooluun bareedaadhaa miti. Waan boru wal'aanuu hin dandeenye ofirra dalayna dur. Kanaafuu iiddi teenya tasgabbiin baana tasgabbiin galla. Sagaleen mufannoodha. Rakkoo nurra dalagamtee wal mariyannee qindeessinee ayyaana guddaa ofirra dabarsinee akkana hooganaami mariidhaan hojjanna waan hojjannu. Mariidhaan hojjanna. Wanni hojjannu immoo zimbiloo batachaa ta'uu hin qabu. Odoo gaafa mooxaa san iyyansi keenya sun hujirra oole kun hin dhufu ture har'a. Laaffisanii gaafa san qaamni dhimmi ilaalchisu hundi zeeroon abbaazza'anii waan san dhiisutu tana horeedu. Yoo iyyansaa gaafa sin nurraa nafnee beeku. Iyyansummaan iyyinu kunuu ka bu'aa buusu tahuu qaba. Mariidhan goone ka ergaa uf keessaa qabu ka bakka gahu ta'uu qaba malee ayyaanuma keenya ka iidaa balleessinee ollaa keenya wajji waliin mufannee warra biyya bulchu wajji waliin mufannee dachii waliin laaynee guyyaa as deemu ganaa teenya wal'aanna moo san wal'aanna. Akkas hin taanu. Nama dhagaa jidduu darbanii baaraysan ta'uu hin feesisu. Iiddi teenya tasgabbiin baana, tasgabbiin galla, oollaa wajji nagaya qabna, namni rakkoo dalage bakka jiru jira. Kana moo kanaa miti? Abbaan rakkoo dalage achitti mootummaan yoo jala deemtee dhugaa jirtu bakka kanatti hin baafne rakkoo as booda jirtu tan wal xaxaa deemtu nu dura isaan rakkifti. Nu dura isaan rakkisuu teessi. Biyya rakkisuu teessi.